Taagii Feesbuukii koodhaa akkamittiin ofirraa cufuu danda'a yookaan akkamittiin ofirraa hidhuu danda'a kan jettee na gaafachaa turte, obboleettii koo, amma siif deebisuu dhufeen jira jechuudha. Baay'ee tokko dhiifama, yeroo lama moo sadi na gaafachaa turte jechuudha. Akkamitti akka ofirraa cufuu dandeessu amma sitti agarsiisa jechuudha. Ishee qofa osoo hin taane nama baay'eedha kan nama rakkisaa jiru taagiin kun jechuudha. Hunduma keenya rakkisaa jira jechuudha. Yeroo nuti hin hayyamin, hayyama keenyaan alatti jechuudha. Piroofaayilii keenya jalatti suuraa adda addaa, viidiyoo adda addaa taagii godhanii jechuudha namni. Garuu kana ofirraa cufuudhaaf akkamitti akka ofirraa cufan isinittiin agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti warri haaraan gama chaanaalii koo dhuftan, baga nagaan dhuftan. Maqaan chaanaalii koodhaa Maamush Tube jedha. Jala galtanii subscribe naaf gochuu. Yeroo subscribe gootan all gochuu hin dagatina jechuudha. Yeroon viidiyoo gadhiisu jalqaba irratti akka isin bira qaqqabu jechuudha. Karuma karaan karaa barumsaa cinaa jechuudha. Isin karaa barbaadaniin ofirraa cufuu dandeessan jechuudha. Garuu karaa Feesbuukii guddaan isinitti agarsiisa jechuudha. F-Liteedhaanis ofirraa cufuu dandeessan jechuudha. Ani amma Facebook keessa galle jechuudha. Facebook keessa yeroo galle jechuudha, akka ittiin nu dhufa jechuudha. Yeroo akka ittiin nu dhufa jechuudha, sarara sadeen ishii gubbaa kan akkuma argaa jirtan jechuudha. Sarara sadeen gubbaarra jirtu kana jechuudha. As akka akkuma argaa jirtan jechuudha. Yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Yeroo gadi qabne akka ittiin nu dhufa jechuudha. Setting and privacy kan jedhu kana jechuudha. Isa dhumarra jiru kana yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Yeroo gadi qabne setting ishii jettu kanaan nu dhufa jechuudha. Setting kanarratti yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Yeroo gadi qabne akka ittiin nu dhufa jechuudha. Yeroo akka ittiin nu dhufa jechuudha. Profile and tag kan jedhu kana jechuudha. Profile and tag kan jedhu kana jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Isa kanarratti gadi qabna jechuudha yeroo tokkoof jechuudha. Yeroo gadi qabnu akkatti nu dhufa jechuudha. Hunda isaadha kan ammoo ofirraa cufuu qabna jechuudha. Akkamitti akka ofirraa cuftan na jala bu'aa seeraan jechuudha. Yeroo tokko gadi qabna jechuudha isa tokkoffaarratti. Yeroo gadi qabne akkatti nu dhufa jechuudha. Only me kan jedhu kanarra godhachuu qabna jechuudha. Maaliif? Eenyumayyuu nurratti postatuu hin danda'u yookaan nurratti taagii godhuu hin danda'u jechuudha. Akkasitti ofirraa cufna jechuudha. Mallattoo qulfii qabdu kanarra godhannaa jechuudha. Isa lammaffatti dabarraa jechuudha. Akkatti yeroo kana as rightii kanatti godhuu qabna. Isa lammaffatti dabarraa, duubatti deebinee isuma isa lamaffaa kanarratti, ammaas isa kanarratti jechuudha, gadi qabna yeroo tokkodhaaf. Yeroo gadi qabne akkatti nu dhufe jechuudha. See more ishii jettu kana yeroo tokkoof gadi qabna, akka hundi isaadhaa nu ba'u jechuudha. Ammallee hunduma isaa ishii qulfii qabdu kanarra godhanna jechuudha. Ishii dhumaa ishii qulfii qabdu kanarra egaa godhanne booda ammaasii duubatti deebinee isa sadaffaadha, ammaasii isa sadaffaadha, isa kanarratti jechuudha gadi qabna jechuudha. Karuma kanaa yeroo akkatti nu dhufe jechuudha, ishii lamaffaa irratti no godhanna jechuudha. Ammallee akkasumatti duubatti deebina. Yeroo duubatti deebine jechuudha, ammas yeroo duubatti deebinee isa afuraffaa irratti gadi qabna yeroo tokkodhaaf. Isa afuraffaa yeroo gadi qabne ammallee see more ishii jettu kana yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Ammallee isii dhumaa tanarra, ishii mallattoo qulfii qabdu tanarra godhanna jechuudha. Ammallee duubatti deebina jechuudha. Yeroo duubatti deebine jechuudha, ammallee kan itti aanee jiru hunduma isaadha akkasitti ofirraa cufuu qabdan jechuudha. Ishii kanallee akkasumatti mallattoo qulfii qabdu kanarra godhachuu qabdan jechuudha. Akkasumatti ammallee duubatti deebina jechuudha. Yeroo duubatti deebinu isa kanallee akkasumatti off gochuu qabna jechuudha. Off ta'ee jira waan ta'eef on gochuu qabna jechuudha. Akkasitti ofirraa banuu qabna jechuudha. Isa dhumarratti illee akkasumatti deebinee kanallee akkasumatti on gochuu qabna jechuudha. Karuma kanaan Ofirraa cufuu qabdanii jechuudha, hunda isaadha jechuudha. Galatoomaa, follow.